بكل شيء عليم. جعل الله الكعبة. جعل الله jechuun Rabbiin godhe الكعبة jechuun Kaabaa godhe immoo. البيت والبيت الحرام. الحرام jechuun dhugaadha mana kabajamaa ta'e san godhe. قياما للناس. جعل الله الكعبة Rabbiin nu godhe البيت الحرام jechuun mana kabajamaa san Rabbiin nu godhe قياما. قياما للناس. قياما للناس jechuun dhugaadha gartee duuba gaa namaaf duuba gaa qiblaadha godhe jee. قياما للناس jechuun dhaaba jiruu namaa godhe jechuudha jiruu namaatiif dhaabbata godhe jee. والشهر الحرام. والشهر الحرام jechuun dhugaadha gartee duuba gaa baatii kabajamtuudhaas duuba gaa dhaabbata jiruu namaati godhe immoo. والهدي. Hundee nageenya godhe jechuudha bakka namni keessa nagabahu godhe. والشهر والهدي jechuun dhugaadha wareegaas duuba gaa mallee قياما للناس godhe immoo jee. والقلائد. والقلائد jechuun dhugaadha gartee duuba gaa mallee keessaahuu duuba gaa isii qomoon itti rarraafamte jechuun keessaahuu wareega qomoon itti rarraafamte san duuba gaa mallee dhaabba jiruu namaa godhe jechuudha gartee duuba gaa tana gayaan deemtu godhe jechuudha jee. ذلك. Kuntu godhaa jechuu gartee duuba gaa mallee dhaabbata jiruu namaa jechuun akkanaan naan dhugaadha kan jiruun namaa dhaabbattuun godhe jechuudha hundee nageenyaa godhe immoo jee. ذلك. ذلك jechuun dhugaadha akkas godhuun sun ammoo. لتعلموا. ذلك الجعل jechuun godhuun sun jechuudha wanni akkas godheef لتعلموا akka isin beeytaniidhaaf jee. أن الله. أن الله jechuun Rabbiin. يعلم. يعلم ni beeka jechuun ka beeytaniidhaaf jecha akkas godhe jee. ما في السماوات. ما في السماوات jechuun waan samoowwan keessa jiruufi jee. وما في الأرض. في الأرض jechuun waan dachii keessa jiruun ni beeka jechuun ka beeytaniidhaaf jecha akkas godhe jee. وأن الله. وأن الله jechuun Rabbiin. بكل شيء شيء عليم. عليم waa hundaa'uu beekaadha jechuun ka beeytaniidhaaf waa hundaa'uu beekaadha jechuun ka beeytaniidhaaf jecha Rabbiin akkas godhe jee. اعلموا. Akkanaan naan dhugaadha وأن الله jechuun Rabbiin بكل شيء عليم waa hundaa'uu beekaadha jechuun ka beeytaniidhaaf jecha Rabbiin akkana godhe immoo jee. اعلموا. اعلموا jechuun isin beekaa jee. أن الله. أن الله Rabbiin. شديد العقاب. شديد العقاب jechuun dhugaadha qixaanni isaa jabaana jechuu beekaa jee. وأن الله. وأن الله jechuun Rabbiin. غفور. غفور jechuun dhugaadha araaramaadha jee. رحيم. غفور رحيم jechuun namaaf araaramaadha jechuun ka beeytaniidhaaf jecha kana godhe jebboleessu namaaf irra kutabatiidhaaf namaaf irra kuta jechuun ka beeytaniidhaaf jecha duuba gaa Rabbiin akkana godhe jee. ما على الرسول. ما على الرسول jechuun rasuula irratti waan taane jee. إلا البلاغ. إلا البلاغ jechuun geessuu zaahiraa malee hin taane jee. والله. ما على الرسول jechuun rasuula irra waan taane إلا البلاغ jechuun geessuu malee geessuu malee isin geessuu malee waan taane immoo. والله. والله jechuun Rabbiin jee. يعلم. يعلم jechuun dhugaadha gartee duuba gaa Rabbiin ni beeka jee. ما تبدون. ما تبدون jechuun waan isin mul'iftaniifi jee. وما وما تكتمون. تكتمون waan isin dhoysitaniis Rabbiin وما تكتمون waan isin dhoysitaniis Rabbiin ni beeka jechuudha jebboleessoo ayyee. قل. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa قل yaa Nabi Muhammadati mee ji'iin jee. لا يستوي. لا يستوي jechuun waa walitti hin qixxaatu ji'iini jee. الخبيث. الخبيث jechuun dhugaadha gartee duuba gaa لا يستوي jechuun waa walitti hin qixxaatu الخبيث jechuun dhugaadha. Qoosaa fi jee. والطيب. Haraamii fi waxxayyibu jechuun halaal waa walitti hin qixxaatu jiin jee. ولو أعجبك. Haala si jaalachiisatti illee walitti hin qixxaatu jiin jee. كثرة الخبيث. Khabiisi jechuun dhugaadha ammallee heddumminni haraam haala si jaalachiisatti illee walitti hin qixxaatu jiin jee. فاتقوا الله. Fattaqullaa jechuun Rabbi sodaadhaatii. يا أولي الألباب. فاتقوا الله من رب صدانا يا أولي الألباب يجون يا أصحاب العقول السليمة من النفاق يا ورق قلب إنساني منافق ما الراب يا قبض رب صدانا مو لعلكم لعلكم تفلحون. تفلحون. كمل كويتني دام جيا بريس ملكي أكسي ملين تاتو كمل كويتني دام جا رب صدانا جين فإن في التقوى يجون دوقا فلاح الدنيا والآخرة. Maali gartee duba gaa Rabbi sodaachuu keeysa milkii duniyaa fi aakhiraadhaa jira jechuudha. Hayyee. يا أيها الذين آمنوا. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu jechuun yaa warra tokkichummaa Rabbii dhugoomse jee. لا تسألوا. Laa tasaaluu jechuun dhugaadha gartee duba gaa hin gaafatinaa jee. عن أشياء. Ana hin gaggaafatinaa. Hin gaggaafatinaa anashyaa jechuun waa hedduurraa hin gaggaafatinaa jee. إن تبد لكم. Gaafiin heddummeessinaa jechuudha. In tubda lakum jechuun dhugaadha. Yoo isinii mul'ifame yoo nabiyyiin akkuma isin gaafattanitti isinii hime jee. تسؤكم. Tasuukum jechuun isin yaachifti jechuudha jee. Ormaatu duuba gaama nabii yaa Rasuulallaahi. Yaa ergaa Rabbii abbaan kiyyaani maali jedhanii gaggaafachuu turan. Ani hoo abbaan kiyya eenyu ani hoo abbaan kiyya eenyu jechuudha turanii hoggaasan gartee. Yoggaasani gartee duuba gaammallee laa tasaaluu an ashyaa. Waa hundarraan gaggaafatinaa jechuudha. Lakum jechuun yoo isinii mul'ifame tasuukum. Isin yaachiftii wahiidhaan rasuulli isinumaa fi maatii duuba gaammallee yaada zalaalam isinittaatii duuba gaan gaggaafatinaa jee. وإن تسألوا عنها. وإن تسألوا jechuun yooniif gaafatan jee. عنها. Anaa jechuun shee'uwwan sanirraa yoo gaggaafatan jee. حين ينزل حين ينزل القرآن. القرآن jechuun yeroo qur'aanni buufamu yoo gaafatan jee. تبد لكم. Tubda lakum jechuun dhugaadha gartee duuba gaa isinii mul'ifamaa zamana rasuulaa keessatti gartee hokkuma hundaa'u quraanni gartee duuba gaa ammallee ni buufama yeroo quraanni buufamu tana keessa yoo gaggaafattan isinii mul'ifamaati tanaafuu hedduun gaafatinaa jee. عفى الله. Afallaahu jechuun Rabbiin dhiifama godhe jee. عنها. Anaa jechuun dhugaadha gartee duuba gaa isii isiniif irra dabre immoo. والله. Akkanaan tanammaan dura gaafataniif isin hin qabu isiniif irra dabre jee. والله. Wallaahu jechuun Rabbiin jee. غفور. Gafuurun jechuun namaa baraarama heddummaataadha jee. حليم. Haliimun jechuun qixaaxa nama isatti dhiyaawee irraa obsaane. Haliimun jechuun qixaaxa nama isatti dhiyaawee irraa obsaana jee. قد سألها. Fasaalaa jechuun dhugaadha. Isii tana ni gaafate gaafii tana ni gaggaafate jee. قوم. Qoomun jechuun ormi ni gaggaafatan jee. من قبلكم. Isiniin duratti ambiyaa isaanii duuba gaa ni gaggaafatanii jee. ثم أصبحوا. Akkanaan naan dhugaadha gaafii tana ni gaggaafatan jechuudha mucjizaaniis kan keessa jiru. Gaafiin mucjizaatiis kan keessa jirtu ni gaggaafatanii jee. ثم ثم أصبحوا أصبحوا بها. jechuun eeganaa isaan ni tanbihaa jechuun dhugaadha. Gaafiin mucjizaa gaafiidhaan dhufte sanitti jee. كافرين. Kaafiriin jechuun dhugaadha gartee duuba gaa kafroodha ta'an jee. Kaafiriin jechuun ifumaaf duratti kafran jechuudha jee boleessoo ayye. ما جعل الله. Akkanaan naan dhugaadha kafroodha ta'aniiti ittiin fayyadattanii waan ittiin fayyadanne maaliif gaafataadha ooltan jechuuf deema gaayaa boleessoo ayye. Qonaa waan goone walaa saahibatin jechuun dhugaadha akka. ما جعل الله ربي waan goone من بحيرة jechuun. Goolkaa gaalaa duuba gaa qodhaa waan goone jechuudha. Goolkaa gaalaa sangaa gaalaa duuba gaa qodhaa waan goone jee. ولا سائبة. Walaa saa'ibatin jechuun qodhaallee waan goone jechuudha. Wanni tun qodhaadhaa hin fe'amtuu duuba gaa hin qalamtu jedhanii duuba gaa qodhaa godhanii. Gallakkisuu san Rabbiin waan goone jee. ولا وصيلة. Walaa wasiilatin jechuun ta dhaltuu lama walitti aantee dhalte saniis duuba gaa saniis qodhaa waan goone jechuudha. Isii dhaltuu lama walitti aansitee dhalte. Horii dhaltuu na fedhan gartee duuba gaammallee warri horiidhaati. Hoggaa dhaltuu lama walitti aansitee dhalte tun gartee duuba gaammallee kunoo ta hortu wanni gartee duuba gaamma isiin wilii qodhaadha gartee duuba gaammallee qodhaa taabota keenyaati jedha. ولا حام. Walaa haamin jechuun dhugaadha gartee duuba gaa kanannaan dhugaadha. Walaa haamin goolkaa gaalaatiis waan goone jechuudha mallee kormaa gaalaatiis. Kormaa gaalaatiis Rabbiin waa qodhaan goone immoo jee. ولكن الذين ولكن الذين كفروا كفروا jechuun dhugaadha ammoo warri kafran jee. يفترون Wanni ammoo warri kafran yaftaruuna jechuun kijiba uuman jee. على الله على الله jechuun dhugaadha Rabbi irra kijiba uuman jee. الكذب. Kadiba jechuun kijiba uuman jechuudha gartee duuba gaa kijiba uuman jee. وأكثرهم وأكثرهم jechuun irra hedduun isaanii jee. لا يعقلون. Aqliin qaban jee boleessu. Irra hedduun isaanii duuba gaa mallee aqliin qaban jechuudha jee boleessu. Ayyee. وإذا قيل لهم وإذا قيل لهم يوكا إسانين جامي تعالوا تعالوا كوتا يوكا إسانين جامي جي إلى ما أنزل إلى ما الله أنزل الله غروا ربي بوسيت كوتاتي كتاب ربي جل ديما يوكا إسانين جامي جي وإلى الرسول وإلى الرسول يجون دقار غرتي غر رسول خوتا جل ديما يوكا جامي جي قالوا قالوا إسان جان جي حسبنا حسبنا جتون نتنو غيان جان جي ما وجدنا عليه Gayaan keenya maa wajadnaa calee jechuun wauma isarra garre jaan jee. آباءنا Aabaanaa jechuun manguddoo teenya waan irra garre jaan jee. أولو كان Waan manguddoo teenya irra garre qofaan nuu gaya jaan jee boleessoo. Waan manguddoo teenya irra garreetu nuuf gaya jaan jee. أولو كان أولو كان يتبعون آباءهم زمن guddoo isaanii jalani deemanii isaan jee. آباء Manguddoo isaanii jala isaanii deemanii jee. آباؤهم ولو كان haala ta'ettillee jaluma deemanii آباؤهم Manguddoon isaanii sun haala ta'ettillee jaluma deemanii jee. لا يعلمون لا يعلمون شيئا waa takkallee kan beekne haala ta'anitti jaluma deemanii jee. ولا ولا يهتدون يهتدون kan qajeelle haala ta'anitti isa jaluma deemanii jee bolee. Namni duuba gaammallee nama qajeele jalallee numa deemaati. Sa duuba gaa nama waan hin beekne jalaas numa deemanii jee boleessoo maal jettan. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يجوا يا ورتك جمع ربي لكم سجى عليكم عليكم يجون دقار عليكم أنفسكم لبما تيسن عليكم أنفسكم لبون تيسن إذن رت هاجرات تجي لا يضركم lubbuu teessan eegaa jechuudha lubbuma teessan beekaa lubbuma teessan hamtuurraa eegaa jee. لا يضركم Laa yadurrukum jechuun isin waan miidhuu jee. من ضل Dalla jechuun dalaalatu man dalla jallinni nama jallatee isin hin miidhuu. إذا Yoggaa اهتديتم teessanii qaceeltan jallinni nama jallatee isin hin miidhuuti lubbuma teessan beekaa jee. إلى الله Akkanannaa lubbuma teessan hamtuurraa eegaa jechuudhaaf deema gaa. إلى الله jechuun gara Rabbiitti xaara jee. مرجعكم Deebiin keessan garuma Rabbiitti xaara jee. جميعا Jamii'an cufa haala taataniin deebiin keessan Rabbi biraa fiteessan jee. فينبئكم فينبئكم jechuun rabbikum jechuun ragaan tokko shahaadatu beeynikum jechuun ragaan idduu keessanii jee. إذا حضر. Idaa hadara jechuun yoggaa dhufe jee. أحدكم Tokko keeysanitti hoggaa dhufe ragaan idduu keeysanii jee. الموت Almootu jechuun duuti tokkoo keeysanii yoggaa dhufe ragaan idduu keeysanii immoo. حين الوصية حين الوصية jechuun yeroo dhaammannoodhaa san jee. اثنان حين الوصية jechuun yeroo du'aaf gartee du'uudhaa dhaammatu sanii. اثنان jechuun nama lamaa gaya jee. ذوى عدل ذوى عدل منكم jechuun dhugaadha saahibaa qaaqa isinirraa ta'e lamaatu gaya jee. أو آخران Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa ذوى عدل منكم saahibaa qaa duuba qaaqa isinirraa ta'e lamaatu gaya ammoo. أو آخران أو آخران jechuun yookaan nama lamaatu gaya jee. من غيركم من غيركم jechuun dhugaadha nama isin hin ta'in nama mu'mina hin ta'in irraa kataan nama lama kabirootu ta'a. إن أنتم Akkanaan naan dhugaadha gartee nama lama kabirootu ta'a jechuudha gartee duuba gaa ammallee gaa akka maal jedhan maal jedhan. إن أنتم Haaya kanaan dhugaadha إن أنتم jechuun yoggaa isin jee. ضربتم ضربتم jechuun ammallee gartee duuba gaa ammallee yaatan jee. في الأرض Dachii keessa yoggaa yaatan jee. فأصابتكم Akkanaan dachii keessa yaatanii فأصابتكم jechuun yoggaa isin tuyte jee. مصيبة الموت مصيبة الموت jechuun tuytuun du'aa yoggaa isin tuyte. تحبسونهما Akkanaan dhugaana nama lama akka yaa تحبسونهما jechuun isaan lamaan sanni dhaabdan jee. من بعد الصلاة Eega salaata asriinaati dhaabdan jechuudha kakuun zamanaanii ni jabaata jee. فيقسمان Akkanaan kakuun zamanaanii ni jabaata dhugaadha gartee. Isaan gartee duuba gaa eega salaataatii dhaabdan jee. فيقسمان فيقسمان بالله jechuun ni kakata yoggaa meeshaa galchan baanaatii ni kakatan jee. بالله بالله jechuun rabbii ni kakatan jee. إن ارتبتم إن ارتبتم jechuun yoo shakkitan jechuudha kanaan dhugaan. إن ارتبتم jechuun yoo shakkitan duuba gaa akkas gootan jee. لا نشتري لا نشتري nuti waan fudhannu jaaniiti kakatan jee. به به jechuun dhugaadha بكتمان متاعه meeshaa isaa dhoysuudhaan jee. ثمنا ثمنا قليلا maallaqa hoodeen fudhannu jaaniiti kakatan jee. ولو كان ولو كان jechuun odoo ta'elleedhaa jee. ذا قربى ولو كان jechuun odoo ta'elleedhaa duuba gaammallee numa qaysiifamaa. ذا قربى jechuun aanaa isaallee odoo ta'e. ولو كان المشهود akkanaan dhugaadha. Inni kakataniif sun osoo ta'elleedhaa ذا قربى jechuun dhugaadha. Aanaallee odoo ta'e duuba gaammallee odoo aanaallee ta'e aanaa keenyallee ta'e hin fudhannu jaaniiti kakatan jee. ولا, Horii gartee miraasa keessaa qabnullee odoo ta'e. ولا نكتم ولا نكتم nuti hin dhoysinu jaanii kakatan jee. شهادة Ragaa الله rabbii duuba gaammallee شهادة الله beekumsa rabbii kanu bira jiru. Beekumsa rabbii kanu bira jiru nuti hin dhoysinu jaanii kakatan jee. إنا إنا jechuun nuti. إذا إذا jechuun yoggaa beekumsa rabbii kanu bira jiru dhoysine. لمن الآثمين الآثمين warra dili'aa warraa miti jaanii kakatan jechuun. لمن الآثمين jechuun warra dili'aa warraa miti jaaniiti kakatan jee. فإن عثر فإن عثر jechuun yoo mul'atuun godhame jee. على أنهما على أنهما jechuun eeguma kakatanii galchanii booda. على أنهما jechuun jarri lamaan dhaamsaan dhufe jechuudha jarri lamaan wasiyyaa moo'e jechuun. Jarri lamaan meeytaan itti dhaammate sun jee. استحقا استحقا jechuun dhugaa dhagattee haqa godhatan jechuun yoo mul'ifame jee. إثما Zulmiin haqa godhatan meeshaa gurbaadhaarraa wayi dhoyfatan jechuun yoo mul'ifame jee. فآخران Waa dhoyfachuurra yoo mul'ifame فآخران jechuun orma nama kabirootu jee. يقومان Ammaan tana kakuudhaan kakuu kuffisuudhaa deema يقومان jechuun dhaabbatanii jee. مقامهما Mootaa isaan lamaanii duuba gaajana lama kabirootu dhaabbata jee. من الذين من الذين استحقا استحقا warreen duuba gaa haqa godhatan irraa isaan kataan jee. عليهم عليهم jechuun dhugaadha فيما من. Min alladhiina istahaqaa jechuudha. Istahaqaa warra hanqee haqa godhatan irraa kataan jechuudha almiiraasa. Dhaalmaya duuba gaa haqa godhatan irraa kataan jee. عليهم Aleehim jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammallee min alladhiina istahaqaa. Warra haqa godhatan irraa isaan kataan jechuudha. Warri dhaabbata sun jechuudha ammallee. Min alladhiina istahaqaa jechuun dhugaadha warra haqa godhatan irraa kataan aleehim. Fi maalihim jechuun horii isaanii kan isaan hambifatan san keessatti almiiraasa. Miiraasa duuba gaa ammallee kanaan haqa godhatan irraa kataan santu ka'ee duuba gaa kakuudhaan dhaabbata jee. الأوليان Aloola yaani jechuun dhugaadha gartee dhaaloo lama isaan kataan dhaaloo lama kataan santu dhaabbata jee. فيقسمان Warra gartee meeytaa dhaalu jechuun warra gartee duuba gaa miiraasa godhan. Fawsimaani jechuun isaan ni kakatan jee. بالله Billaahi jechuun dhugaadha gartee duuba gaa kanaan naan dhugaadha. Billaahi jechuun rabbi kakatan rabbii ni kakatan jee. لشهادتنا لشهادتنا jechuun dhugaadha min alladhiina istahaqaa warreen haqa godhatan irraa kataan littarikati horii isaa dhaaluu warreen haqa godhatan irraa kataan almiiraasa jechuun dhaalma eeyyattuu sanuma gaa'e. Haaya kaannaan saniitu duuba gaammallee ka'anii kakatan jechuun aloola yaani jechuun dhugaadha. Oola yaanii dhaatu aloola yaani jechuun oola yaanii dhaatu duuba gaa ka'ee dhaabbata jee. فيقسمان Afayuqsimaani jechuun dhugaadha gartee duuba gaanii kakatan isaan kun gartee ka bakka bu'an kun jee. بالله Billaahi rabbiin kakatan jechuudha ifumaaf kaanii dhaabbatanii kakatan jee. لشهادتنا Meeshaan gurbaa keenya kan maktuu bahee waan akkanaa akkanaatiin deemeeti. Isaan turraa fudhatee kunoo wanni gartee inni manaa baheen hin jiru jedhanii kakatan jechuu warra dhaalu kakatan. لشهادتنا Lashaadatuna jechuun kakuu teenyaatu. أحق Ahakku jechuun irra caalaa. Min shahaadatima min shahaadatina jechuun min shahaadatima. Kakuu isaan lamaanii irra teenyaa caala isaan khiyaanaadha dalaganii keenyaatu irra caala jaaniiti kakatan jee. وما اعتدينا وما اعتدينا jechuun dhugaadha nuti isaan irratti waa hisaaba hin baane waa isaan hin arrabsine khiyaanaadha dalagan jechuu keessan waa isaan hin arrabsine jecha ja'anii kakatan jee. إنا Innaa jechuun nuti إذا idan jechuun yoggaa kijiba isaan lamaan irra keenye لمن lamina الظالمين الظالimiin warra if miidha irraa ixaanee miti jechaadha kakatan jechuudha. Warra if miidha irraa miti jechaadha kakatan jee. ذلك Dhaalika kakuu deebisuu saniitu jee. أدنى Adnaa jechuun dhihoodha jee. أن يأتوا Ayyaatu jechuun warreen ragaadhaa dhufuudhatti santu dhihoodha jee. بالشهادة Ragaadhaan dhufuudhatti santu dhihoodha ammoo. على وجهها Alaa wajihaa karaa siidhaa irratti ragaan dhufuudhatti santu dhihoodha jee. أو يخافوا Yookaan sodaachuudhatti santu dhihoodha jee. أن ترد Adda jechuun deeffamuu sodaachuudhatti santu dhihoodha jee. أيمان Eeymaanuun kakuun deeffamuu sodaachuutti santu dhihoodha jee. بعد Kan yoo أيمانهم kijibnee kakuu biraan nufaanaan dhufa jaanii sodaachuutti santu dhihoodha ammoo. بعد أيمانهم Baada eeymaanii meeqa kakuu isaaniiti kakuun deeffamuu sodaachuudhatti santu dhihoodha jee. واتقوا الله واتقوا الله jechuun rabbi sodaadha ammoo. واسمعوا Wasma'uu jechuun gorsa dhagayaa jee. والله Allahu jechuun rabbiin jee. لا يهدي Laa yaadii jechuun karaarran kaa'u. القوم الفاسقين Alfaasiqiina orma qaalii rabbi irraa bahaate karaarran kaa'u mee gorsa dhageeffadhaa jeen bolee. Warra qaalii rabbi irraa bahaate rabbiin karaarran kaa'uuti. Ammallee gartee duuba gaa ammallee gorsa dhagayaa jee. Jedhaamne. ما جعل الله من بحيرة جتون دقارة قلتي دمقا بحيرة ربي نقول هيك شندليتي نقول اسمه جان شندليتي زي شن والاتداب دير التنقون xoorataa taate jechuu isaan biratti hoggaa shan walitti dhaabdee dhalte xoorataa taateen maal taate khalaas gartee duba gaa wilii milkaa namaa jalan jiru akkas jedha. Ammatuma addaan qabuudhaaf akkas jedhan. Allahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lam.